Shaaloom shaaloom. Araarri fi ayyaanni Waaqayyoo lafa jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Kun sagantaa TV Xiyoon kan waldaa warra Wangeelaa Weedduu Xiyoon dhaabbata Lead Star International Ministry wajjin ta'uudhaan karaa tamsaasa TV Mo'aa kan isiniif darbudha. Ani ergamaa Darajjee Daggafuun jedhama. Abbaa Mul'ataa Hundeessaa waldaa warra Wangeelaa Weedduu Xiyoon addunyaati. Sagalee Waaqayyoo nuyi har'a wal wajjin ilaallu macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 22 lakkoofsa 5 hanga 13tti kan jiru irratti hundaa'uudhaani. Kuticha maqaa gooftaatiin nan dubbisa akkasidha. Inni ol gararraadhaa gadi hiixatee na qabe, bishaan gurguddaa keessaa harkisee na baase jedha. Inni ol gararraadhaa gadi hiixatee na qabe, bishaan gurguddaa keessaa harkisee na baase. Kutaa kana gooftaan akka nutti dubbatuuf in kadhanna. Waaqayyo Waaqa Abrahaam, kan Yisaaq, kan Yaaqoob, kan raajotaaf ergamootaa, kan abbootaaf abaabiloota keenyaa, har'as Waaqayyo Waaqa keenya kan taate, Waaqayyo Waaqa jiraataa, jabaa Yaaqoob, fakkaattiif gita kan hin qabne, maaliin kan wal bira hin qabamne, kan hin duune, kan hin dulloomne, kan hin jijjiiramne, kan hin darbine, hunda dabarsitee jijjiirtee ofii bara baraan kan jiraattu, turteetta kaleessa, jirta har'as itti fuftee jiraatta boris. Uumaa uumama waan hundumaa alfaadhaaf oomeegaa, Elshaadaayii, Masii, Amaanu'eel, Yaahiwwee, kunoo ijoollonni kee warra itti duraan dursitee akeekaan qabde, carraan waamicha kee kan nu ga'e galata siif laanna. Maqaa keessa guddaa jabaa qulqulluu, guddaa guddifnee ol qabnaa, bara baraan galatoomi. Maqaan kee bara baraan haa ulfaatu. Ati oolchaadha of kalchaadha, ka'umsaaf ga'umsa, xumura waan hundumaa sansakka eenyummaa, utubaa jireenyaa, riqaa ce'umsaa, masara kattaa jabaa, gaaddisa jireenyaa, daannoo guyyaa rakkinaa, bantii riqaa, gonfoo ulfinaaf mi'a miidhaginaa, bakka bu'aa warra si amanatanii kan sitti irkatanii, daballee daddaballee galata siif laannaa, galanni siif haa ta'u. Bara baraan ulfaadhu. Kunoo amma sagalee kee isa dhugaa, qulqulluu dubbii keessa jiraataa, billaa gar lamaan qarame caalaa isa qara qabu nu ijoollee keetti dubbadhu. Mormitoonni dhugaa dubbii kee, maccoonni fura xuraa'oo, hamajaajoonni ergamoonni badiisaa, humna maqaa kee isa du'a mo'ee ka'een kan ifatamanaa ta'ani. Kadhata keenya kana waan dhageesseef ulfaadhu. Qulqulluu dhugaa kee sagalee kee nutti dubbadhu. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Galanni bara baraan Yesuusiif haa ta'u. Mata dureen wal wajjin ilaallu gargaarsa Waaqayyoo kan jedhudha. Sagaleen ani dubbise macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 22 lakkoofsa 5 hanga 13tti isa jiruun isinitti himee lakkoofsa 17 irraan dubbise mata duree gargaarsa Waaqayyoo jedhu wal wajjin ilaalla. Seensaaf akka ta'utti gabaabbinaan kutaa ilaallu kana hiika maqaa isaarraa yookaan macaafa Saamu'eel keessaa waan an dubbiseef Saamu'eel jechuun maqaa Waaqayyoo, maqaa Waaqayyummaa ta'uu, innis xumura bara abbootii firdii akka ture, Saa'oliif Daawitiin dibee kan moosise, kadhataan Museetti kan lakkaa'ame, abbaa firdiif luba Israa'el ta'uun tajaajilaa akka ture macaafa qulqulluu keessaa ilaaluu dandeenya. Haalli qoqqoodinsa kutaa macaafa isaa macaafa Saamu'eel kanaa jechuudha bakka saditti qoonnee ilaaluu dandeenya. Saamu'eel isa jalqabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 hanga lakkoofsa 7tti Saamu'eel abbaa firdii ta'uun tajaajilaa akka ture. Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 1 hanga boqonnaa 7tti Saamu'eel abbaa firdii ta'uudhaan tajaajilaa akka ture. Inni lammaffaan Saamu'eel isa jalqabaa boqonnaa 8 hanga boqonnaa 31tti waa'ee bara mootummaa Saa'ol agarra. Inni sadaffaaf inni xumuraa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 1 hanga boqonnaa 24tti waa'ee bara mootummaa Daawit akka dubbatu hubachuu dandeenya. Ani kanan dubbise macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 22 lakkoofsa 17 irraa waan ta'eef akkaataa haala qoqqoodinsa kanaatti bara mootummaa Daawit jalatti waan hammatamuuf waa'ee seenaa Daawit gabaabsee dubbachuun barbaada. Hiika maqaa isaarraa yookaan Daawit jechuun jaallatamaa jechuu akka ta'e, mootolee Israa'el hundumaa keessaa guddaaf jaallatamaa akka ture, barri mootummaa isaa dhaloota Kiristoos dura bara 1111 hanga 971tti jedhamee kan yaadamu, seenaan isaa macaafa qulqulluu keessatti baay'ee dheeraa kan ta'e, bara mootummaa isaa hojiiwwan gurguddoo hedduu raawwachuudhaan maqaa gaarii kan argateef dorgomaa kan hin qabne akka ta'e
macaafni qulqulluun dhugaa ba'a. Gabaabbinaan haala qoqqoodinsa isaa erga akkasittiin ilaalle booddee gara mata duree keenyaatti yoo deebinu sagalicha irra deebi'een dubbisaa akkasidha. Inni ol gararraadhaa gadi hiixatee na qabe bishaan gurguddaa keessaa harkisee na baaseedha. Sagalee kanatti otuun hin seeniin dura gara oliitti namni Waaqayyoo Daawit waan baay'ee dubbachaa ture. Jecha inni dubbachaa ture keessaa sagalee akkas jedhu agarra. Hursaan du'aa na marse, dhaan bishaan badiisaa na naasise, hidhaan du'aa na xaxe, futtaasaan du'aa na qabate. Rakkina koo kana keessatti Waaqayyoon nan waammadhe. Gargaarsaaf Waaqayyo kootti nan iyyadheedha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu. Rakkina koo kana keessatti Waaqayyoon nan waammadhe, gargaarsaaf Waaqayyo koottan iyyadheedha. Inni yommuu sedha inni itti iyyate kun jechuudha. Waaqayyo kun jechuudha. Inni yommus mana qulqullummaa isaa keessaa sagalee koo dhaga'e. Gargaarsaaf iyyoon koo gurra isaa bira anaaf hin ga'e. Yommus lafti ronmitee tochoote. Hundeen bantii Waaqaa in urgufame. Bantiin Waaqaa gadi gugguufe. Barbadaan giimiin isa biraa boba'e. Isa biraa ibiddi xab godhu hin ba'e. Inni kiruubirra taa'ee hin balali'e. Baalleewwan qilleensaatiin shuf jedhee dhufeedha. Haalleluuyaa. Yaa nama hursaan du'aa si marsee, yaa nama gaaffii garaagaraa qabdu, yaa nama hiphoo garaagaraa qabdu, yaa nama balballi siif banamuu didee, yaa nama barri sitti dukkanaa'ee ergaa tokkon siif qaba. Sagalee Waaqayyoo isa hundumaa danda'uun sitti dubbadha. Sagaleen Waaqayyoo akkuma jedhu inni ol gararraadhaa gadi hiixatee harka koo mirgaa na qabe galaana guddaa keessaa butee na baaseedha. Inni ol gararraadhaa gadi hiixatee harka kee mirgaa si qabee isa jireenya kee liqimse, isa jireenya kee haguuge, isa jireenya kee dhuge keessaa butee si baasa Waaqayyo. Maasii bal'aatti, dirree bal'aatti, ifatti Waaqayyo gooftaan macaa jireenya kee xaxxoo keessaa iddoo hin mijanne butee si baasa. Sagaleen Waaqayyo akkuma jedhu inni baalleewwan qilleensaatiin balali'ee shuf jedhee na biraan ba'eedha. Ilaa saba Waaqayyoo qulqulloota sanittan dubbadha. Yaa nama gaaffii garaagaraa qabdanii jireenyi keessan akkuma jireenya Daawit kan fakkaatu, mudannoon keessan kan kana wajjin wal simuu, hursaan du'aa na qabe, hidhaan qilee na xaxe, falan dhabe, furmaatan dhabe, balballi naaf banamuu dide, milkaa'ina dhabe, hojjedhee hojii kootiin milkaa'ina dhabe, tajaajilee karaa tajaajilaa milkaa'ina dhabe, guddina dhabe, hiiquun dadhabe kan jettan daanqaaf daangaan dura keessan kan buufate Waaqayyo gooftaan macaa hinaafee ariifatee sinii ka'a. Haalleluuyaa. Iyesuus bara baraan gooftaadha. Ol gararraadhaa gadi hiixatee isa si qabe keessaa, dukkana keessaa, dhukkuba keessaa, gaaffii keessaa, xaxxoo keessaa butee si baasa Waaqayyo. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu. Raajichi Anbaaqoom akkasidha. Waaqayyo gooftaan jabina kooti. Inni akka borofa collee akkan ta'u hin godha. Iddoo gajjallaadhaa iddoo gararraatti na baasaa'edha. Iddoo gajjallaadhaa iddoo gararraatti si baasa Waaqayyo. Nama miti kan si gargaaru Waaqayyo. Nama miti kan si birmatu Waaqayyo. Nama miti kan dhimma kee qabu Waaqayyo. Inni dursee ganama dhimmaan si qabee si gargaara. Hinaafee si dubbata. Hinaafee si lola. Hinaafee si bira ga'a. Hinaafee Waaqayyo daangaa kee bal'isa. Si dhaalchisa. Si moosisa. Mo'icha si gonfachiisa. Maqaan Iyesuus bara baraan haa ulfaatu. Saamu'eeluma isa lammaffaa boqonnaa 22 lakkoofsa 15 irraa akkasidha. Inni xiyya gadi dhiise, diinota bittimse, balaqqeessa bakakkaa Waaqaatiin garatti isaan goran isaan wallaalchiseedha. Inni walii si wallaalchise walii wallaala diinni kee. Inni jireenya kee dukkaneesse itti dukkanaa. Inni dura kee buufate dura keetii tatamsa'a, in dadayya'a, in jijjiga, in kakka'a. Iyesuus bara baraan maqaan isaa ulfaatu. Kan si gargaaru Waaqayyo. Michoota koo firoota koo gargaarsi Waaqayyo akka gargaarsa namaa miti. Akka gargaarsa firaa miti. Akka gargaarsa abbaa faadhaa obboleessaa hiriyaa dhiyoo miti. Gargaarsi Waaqayyo gargaarsa addaadha. Lafa onaatti si birmata. Lafa namni si qaqqabuu hin dandeenyetti si qaqqaba.
jireenya kee isa hadhaa'e mi'eessuudhaaf, isa dukkanaa'e ibsuudhaaf, isa dhi'ee bariisisuudhaaf Waaqayyo gooftaan maccaa ariifatee si bira ga'a. Sagaleen Waaqayyoo akkasidha. Seerri Waaqayyoo guutuudha. Wallaalota iyyuu beektota godhaa'edha. Inni wallaalota beektota godhu, warra gajjallaa gararraa godhu, warra duubaa fuuldura godhu. Inni warra barumsa hin qabne, warra dandeettii hin qabne gahoota godhu. Inni ulaagaa nama guuchisu. Waaqayyo gooftaan maccaa ulaagaa si guuchisa. Waaqayyo gooftaan maccaa si jaallata. Waaqayyo gooftaan maccaa si gargaara. Ariifatee Waaqayyo si biraan ba'a. Xiyya gadi dhiisee diina bittimse. Balaqqeessa bakakkaa Waaqaatiin garatti isaan goran walii isaa wallaalchiseedha. Diina kee bittimsuu qofa miti Waaqayyo. Akka inni nagaadhaan tatamsa'een galletti walii wallaalchisa. Ilqaba buusisa diina kee Waaqayyo. Haaleluyyaa. Yaa nama karaa garaa garaa abdii kutatte, yaa nama karaa garaa garaa jireenyi sitti hadhaa'ee ergaa tokkoon si qaba. Waaqayyo si gargaara. Waaqayyo si birmata. Waaqayyo si bira ga'a. Waaqayyo si iyyaafata. Waaqayyo si ilaala. Haalleluyaa. Yesuus maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Sagalee Waaqayyoo faarsaa 10:3 lakkoofsa 3 irraa dhandhee ilaalle akkasidha. Macaafa faarfannaa 3 inni yakka kee siif finniisa, dhukkuba kee hundumaatti si fayyisa, jireenya kee awwaalamuu hin oolcha, gaarummaaf oo'aan si gonfaa'edha. Yakka kee siif finniisa, dhukkuba kee hundumaatti si fayyisa, jireenya kee awwaalamuu oolcha, gaarummaaf oo'aan si gonfaa'edha. Haaleluyyaa. Inni yakka kee siif finniisa, jireenya kee awwaalamuu oolcha, gaarummaaf oo'aan si gonfaa'edha. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 78 irraa immoo akkasidha sagalee Waaqayyoo ni jiraata. Waaqayyo keenya araara isaa ho'aan guuteen barii fayyinaa nu bariisisaa'edha. Araara isaa ho'aan guuteen barii fayyinaa nu bariisisaa'edha. Bariin fayyinaa sii bari'a. Humna dhiiga Yesuusiin sii bari'a. Balballi sitti cufame sii banama. Balballi hojii sii banama. Balballi gaa'ilaa sii banama. Balballi tajaajilaa sii banama. Ila Waaqayyo sirraa bana. In kukkuta Waaqayyo isa si qabe, isa si hidhe, isa si xaxe. Birmatee sii ka'a Waaqayyo. Shuf jedhee si biraan ba'a Waaqayyo. Haaleluyyaa. Sagalee Waaqayyo akkuma jedhu dubbiin Waaqayyo jiraataadha. Humna hojjetu of keessaa qaba. Billaa gar lamaan qarame caalaa qara qaba. Ibidda xab godhuudhaa'edha. Ibidda xab godhu sagalee isaa si dura ergee Waaqayyo diina kee dura keetii xab godhee balleessa. Yesuus bara baraan gooftaadha. Akka namni si beekutti Waaqayyo sin beeku. Akka namni si jaallatutti Waaqayyo sin jaallatu. Jalala addaa si jaallata Waaqayyo. Dhimma kee qaba Waaqayyo. Lafati jirtutti waamichi sii ta'a. Lafati jirtutti barbaachi sii ta'a. Waaqootu si gargaara. Gargaarsa Waaqayyoodhaan ol baatee mul'atta. Gajjallaadhaa gararraatti, duubaa fuulduratti, salphinaa ulfinatti. Haaleluyyaa. Jireenyi kee in geeddarama. Jireenyi kee in jijjiirama. Ila waan sitti himaa. Kan si gargaaru Waaqayyoodha. Kan si bira ga'u Waaqayyoodha. Kan dhimma kee qabu Waaqayyoodha. Yesuus bara baraan haa ulfaatu. Macaafuma faarfannaa 116 lakkoofsa 8 ilaalle. Lubbuu koo du'a, ija koo imimmaan, miilla koo gufannaa oolchiteetta jedha Daawit. Kan lubbuu kee du'a oolche, ija kee imimmaan oolche, miilla kee gufannaa oolche Waaqayyoodha. Baroottan dabarsite seenaawwan ati qabdu hundumaa keessatti bu'aa bahii jireenya kee keessatti dhabuuf argachuu, ulfaachuuf salphachuu, ol ba'uuf gadi bu'uu, bal'achuuf dhiphachuu haala hundumaa keessatti kan lubbuu kee du'a oolche Waaqayyo, kan ija kee imimmaan oolche Waaqayyo, kan miilla kee gufannaa oolche Waaqayyo. Inni maqaansaa oolchaadha, of kalchaadha. Ammayyuu kan si oolchu Waaqayyoodha jechaan jira. Ammayyuu kan si gargaaru Waaqayyoodha. Gargaarsa namaa miti, gargaarsa biyyaa miti. Ila gargaarsa waan garaa garaa miti, qabeenyaadhaan miti, maallaqaan miti, horiidhaan miti. Kan ati har'a geesse, kan lubbuun kee du'a oole, kan iji kee imimmaan oole, kan miilli kee gufannaa oole, gargaarsa Waaqayyootiin. Waaqayyootu si gargaare. Waaqayyootu si wajjin ta'e. Waaqayyootu oolmaa si oole. Araara isaa ho'aan guuteen barii fayyinaa si bariisise. Oo asitti agarsiise. Araara isaa dhuma hin qabne irraan kan ka'e badii oolte.
har'a geesse. Sichis araarri Waaqayyoo si baay'ata. Sichis gargaarsi Waaqayyoo si baay'ata. Sichis Waaqayyoo si wajjin ta'a. Isa siif falme caalaa siif falma Waaqayyoo. Haaleluyyaa. Rabichi Waaqayyoo Isaayyaas raajichi akkasidha. Kaan konkolaataa fardeenin of jaju. Nuyi garuu maqaa Waaqayyootiin of jajna. Warri waan garaa garaadhaan dhaaddatan of jajan boonan mudhukaniin kukkufu. Nuyi garuu barootaaf guyyoota keessatti jilba jabaannee dhaabbannaa. Jilba jabeessee si dhaaba Waaqayyo. Gaanfa kee ol kaasa Waaqayyo. Barii fayyinaa si bariisisa Waaqayyo. Aduu kee lixxeetu bari'a. Haaleluyyaa. Gara gabbuusee dachaa ol si kaasa Waaqayyo. Kan hin jirre si jiraachisa. Kan hin taane si taasisa. Cufaa hundumaa si bana. Inni lafa onaa misoomsu. Inni wanta hin taane taasisu. Inni jireenya dhumataa tokko jedhee eegalchiisu. Waaqayyo gooftaan maccaa jireenya kee gargaara. Jireenya kee aara galfachiisa. Gaarummaaf oo'aan si gonfa. Haaleluyyaa. Macaafa qulqulluu keessaa seera lakkoofsaa 23 lakkoofsa 21 hanga 23tti dhannee ilaalle sagalee Waaqayyoo akkasidha. Waaqayyo gooftaan si wajjin jira. Inni akka gaanfa gafarsaa isa jabaatti siif hin faccisaa'edha. Waaqayyo gooftaan si wajjin jira. Akka gaanfa gafarsaa isa jabaatti siif faccisa. Siif lolaa'edha. Iddoo kanatti Israa'elitti dubbata Waaqayyo. Nama Waaqayyoo Bala'aam jedhamutu sabicha akka abaaruuf iddoo kanatti affeerame. Abaaruudhaaf yeroo dhaqu Waaqayyo gooftaan maccaa garuu sabichi saba abaaramu miti, saba eebbifamaadha. Qomoo filatamaadha, qomoo fo'atamaadha. Eebbisi malee hin abaarin jedheenini Waaqayyo. Kanarraan kan ka'e jecha akkas jedhu dubbata. Haaleluyyaa. Waaqayyo gooftaan isaan wajjin jira. Sagaleen mootiin ni gammachiisaan isaan gidduudhaa hin dhaga'ama. Ayyaanni isaan irratti dedamne, hoodi isaan irratti hin dubbatamne. Har'ayyuu boriyyuu yoomiyyuu kan isaan irratti dubbatamu, kan isaan gidduudhaa dhaga'amu. Wanta Waaqayyo godhe ilaalaa kan jedhudha. Wanta Waaqayyo godhe hubadhaa kan jedhudha. Waaqayyo maal godhe? Isaaniif falme. Isaaniif lole. Wanta hin jirre isaanii jiraachise. Mandara Yaarikoo gaggaragashe. Dura isaaniitti galaana diimaa Yordaanosiin Waaqayyo gooftaan maccaa lamatti tiree isaan ceesise. Yerootti isaan beela'anii dimbiriqqee bannaa Waaqarraa harcaase. Yerootti isaan dheebotan kattaa keessaa dhagaa keessaa bishaan futtaasee fi bishaan dhangalaasee fi bishaan baasee fi. Oolmaa Waaqayyoo gocha Waaqayyoo isa dinqii isa ajaa'ibaa isa sammuu namaan olii isa kana ilaalaa hubadhaa ilaalaa dinqisiifadhaa raajeffadhaa kan jedhu malee hin badda hin duuta hin ceetu naman taatu hin mul'attuun isaan gidduu hin jiru isaan irratti hin hojjetu jedha. Haaleluyyaa. Yaa nama Waaqayyo bara kee guyyaa kee yeroo kee keessatti wanta Waaqayyo godhu ilaalta. Wanta Waaqayyo hojjetu ilaalta. Dalaga Waaqayyo dalagu, raawwii Waaqayyo raawwatu, caaseffama Waaqayyo diriirsu ilaalta. Hin ilaalta. Hin baddu hin duutu, hin salphattu hin layyaatu, hin godaantu. Qeen gadhiiftu iddoon gadhiiftu. Waaqayyo gooftaa maccaatu si wajjin ta'a. Ayyaanni sirratti hin hedamne, hoodi sirratti hin dubbatamne. Kan sirratti dubbatame hin guddatta, hin mul'attaadha. Haaleluyyaa. Israa'el irratti hoodi hin dubbatamne, ayyaanni hin hedamne, kan isaan gidduudhaa dhaga'amu wanta Waaqayyo godhe ilaalaa kan jedhudha sagalee Waaqayyo. Wanta Waaqayyo godhu ilaalta. Wanta Waaqayyo godhu dinqisiifattee ajaa'ibsiifattee Waaqayyoon galateeffatta. Malee morri waan garaa garaa xonqolaan wanti sirratti hojjetu raawwatee hin jiru. Ati Waaqayyoon luba baateetta. Yesuus maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Dhaamsa tokkoon sii qaba yaa nama Waaqayyo, yaa saba Waaqayyo, yaa dhalootaa, yaa biyyaa. Waaqayyo gooftaan keessi wajjin jira. Inni akka gaanfa gafarsaa isa jabaatti siif hin faccisa. Sirratti hoodiin dubbatamne, ayyaanni hin hedamne. Sagaleen mootiin ni gammachiisaan dubbiin jireenyaa si gidduudhaa dhaga'ama. Waa'ee keef kan dubbatamu, kan lallabamu, kan raajamu barootaaf guyyoota gidduutti wanta Waaqayyo godhu, wanta Waaqayyo toora galchu, wanta Waaqayyo raawwatu, wanta Waaqayyo achi as baasu, wanta Waaqayyo qindeessu ija keen argita, ija keen ilaaltaadha. Sagalee haaraa dhageessa, misraachoo dhageessa. Harki kee hiixatee boojuu hammaara. Iji kee waan argeen beekne arga.
maqaan waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu. Sagalee waaqayyoo keessaa raajii Ermiyaas boqonnaa 51 lakkoofsa 19 yoo ilaalle akkasidha. Inni kan Yaaqoob akka warra kaanii mitiidha. Inni kan Yaaqoob akka warra kaanii miti. Waan hundumaa kan uume ilki isaa. Waan hundumaa kan uume isaa. Inni uumama miti uumaadha. Inni dhaabbata saba dhuunfaa isaatii maqaan isaas waaqayyo gooftaa maccaatiidha. Inni kan Yaaqoob akka warra kaanii miti. Waaqayyo waan abbootaaf raajotaa kan ergamootaa. Waaqayyo keenya waan kee innati tajaajiltu, innati waaqeffattu, innati sagaddu, innati qomaatuuf, innati itti of laatte akka warra kaanii miti. Waan hundumaa kan uume isaa. Dacha bal'oo kana, samii kana kan diriirsa isaa. Inni dhaabbata saba dhuunfaa isaatii maqaan isaas waaqayyo gooftaa maccaati. Isa ture isa jiru isa bara baraan jiraatudha. Alfaadha Omeegaadha. Elshadaayiidha. Gachanadha michuudha. Aantiidha. Fira guyyaa rakkoodha. Inni akka warra kaanii miti. Waaqayyo akka waaqayyo warra kaanii miti. Akka waaqayyo warra Ba'aal miti. Akka Asheeraa miti. Akka waaqayyo biyya Eqroon Ba'aal Zeebuu miti. Akka Daagoon miti. Akka mortuuf dhortuu calee lakkooftuu gangalattuu miti. Hinnati amanattu waaqayyo waaqa isa jiraataadha. Isa du'a moo'ee ka'e. Isa du'aatti jiraataatti lakkaa'ameedha. Aangoo aboo du'aa isa biyya lafaa weerare kana. Isa addunyaa dhaale kana. Isa caccabsee yaa du'aa meerre moo'ichi kee meerre alfiin kee jedhee isa du'oota gidduudha jiraataatti lakkaa'ameedha. Haaleluyyaa. Isa rikerdii addunyaa cabsedha. Isa biyyi lafaa kun murtoon taan irratti murteessee firdiin taan irratti faradee isa awwaalee dhagaa guddaarra kaa'e gaggaragashee ka'edha. Akka warra kaanii miti fakkaattiif gitan qabu inni hin madaalamu. Maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Waaqayyo isa kanatu si gargaara. Isatu si birmata. Isatu si wajjin ta'a. Isatu nama guutuu si taasisa. Isaan boonta. Isaan ceeta. Isaan guddatta. Isaan mul'atta. Maqaan Yesuus bara baraan haa kabajamu. Raajii Baaqoom boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irraa yoo ilaalle immoo sagalee waaqayyoo akkasidha. Isaan fayyisuudhaaf hin baata. Isa dibame sana oolchuudhaaf hin dhufta. Dura buutoora jal'ootaa lafatti rukutta. Gajjallaadha hamma gararraatti qullaatti hambiftaa'edha. Waaqayyoo keessi fayyisuudhaaf gadi hin ba'a. Teessoo isaarraa siif hin ka'a. Waaqayyoo si oolchuudhaaf, si fayyisuudhaaf, si gargaaruudhaaf hin ariifata. Isa si rakkise, isa si danqe dura buutoora jal'ootaa hamootaa waaqayyoo gooftaan maccaa gajjalla hamma gararraatti qullaatti hambisa. Diina kee qullaatti hambisa waaqayyo. Isa qullaa si godhu. Isa jireenya kee yaaddessu, isa abdii si kutachiisu, abdii kutachiisaa kee. Isa jireenya kee akka dhaagalaanaa asiif achi raasu, isa jireenya kee hunkuru itti sii ba'a waaqayyo. Itti sii dhufa waaqayyo. Itti sii dhaqa waaqayyo. Ila gaaffii maalii qabdaa? Gaaffii dhukkubaadhaa? Gaaffii waan garaa garaadhaa? Ila waaqayyo gooftaan maccaa isati qabdu sana irratti ani sin gargaara. Sin gargaara. Si gargaara waaqayyo. Ila yaa nama namni si birmachuu didee. Yaa nama namni si jalaa owwaachuu qabuu didee waaqayyo si birmata. Waaqayyo si qaqqaba. Ariifatee si biraan ba'a. Yesuus maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Shuf jedhee si biraan ba'a waaqayyo. Ariifatee si qaqqaba waaqayyo. Harka si qaba waaqayyo. Kallattii kamirra jirtaa? Tarii hojjetaa mootummaa ta'uu dandeessa. Hojjetaa miti mootummaa ta'uu dandeessa. Barataa ta'uu dandeessa. Tajaajilaa ta'uu dandeessa. Qonnaan bulaa ta'uu dandeessa. Dafqaan bulaa ta'uu dandeessa. Kallattii garaa garaadhaan bobbaatanii jiraachuu dandeessu. Isa irratti waaqayyo karaa dhugaa sagalee isaa, karaa qulqulluu dubbii isaa sin gargaara. Si gargaara waaqayyo. In milkoofta. Wal siif qixxaata. Siif ijaarama. Inni si jalaa bade siif argama. Kan si jalaa fagaate si dhiyaata. Kan si jalaa dhokate si mul'ata. Kan si jalaa dhiphate si bal'ata. Kan si jalaa maseene si mirgisa. Kan ija dhabe ija si naqata. Waaqayyootu sin gargaara. Dhukkuba keetti fayyita. Waaqayyo gooftaan maccaa dhukkubsataa kee si fayyisa. Si maara. Waaqayyo gooftaan maccaa
sin gargaara. Humna dhiiga hoolichaatiin gargaaramaa. Biyya keessa biyya alaa kan jirtan humna dhiiga hoolichaatiin gargaaramaa. Lafa garaa garaa kan jirtan humna dhiiga Kiristoosiin gargaaramaa. Kan hidhamtan hiikamaa. Kan dhukkubsattan fayyaa. Kan kuftan kaa. Kan gadditan jajjabaadhaa. Maqaa Yesuusiin. Waaqa gooftaa macaa sin gargaara. Sagalee kanaan gargaaramaa. Sagalee kanaan walababaa. Birmaduubaa. Bilisabaa. Hiikamaa. Humna dhiiga Yesuusiin gargaaramaa. Gooftichi lafa jirtan hundumaatti sunaa eebbisu. Yeroo kana fakkaatu sa'aatii kana fakkaatu inni nu laate Waaqayyo abbaan keenya maqaansaa bara baraan ulfaatu. Mata duree sagalee Waaqayyoo gargaarsa Waaqayyoo jedhu asuma irratti goolabeera. Yoo fedhaaf jaalala Waaqayyoo ta'e mata duree garaa garaadhaan gara fuulduraatti wal agarra. Isa dhageenyi Waaqayyoo nuuf haa eebbisu. Biyya keessaa biyya alaa kan jirtan ardii kamirraayyuu namoonni hojii Waaqayyoo wajjin hojjechuu barbaadan lakkoofsa bilbilaaf lakkoofsa herreega baankii kan waldaa fuula iskiriinii TV kana jalatti argamuun karaa isiniif danda'ame nu tumsuu dandeessu. Akkasuma tajaajila kana share, like, follow, subscribe gochuun dagatiinaa. Yeroo biraa mata duree biraadhaan amma walitti deebinutti nagaa Waaqayyoon turaa. Shalom eebbifamaa.